Mama ta'e dhufteeti. Mama teessee bitaa fi waa waa waa. Mama teessee bitaa us gaa taa'e taa'e. Kunoo jala kan jennu ijoollee akkatti iyyitee akkatti cinqina godhe jechuudha. Miyyoon tun ilmaan irra darbitee osoo jaarsa qabdu mana hojii dhuftee miyyoo nama akkasi ture nama haaraan see akkasitti murtii ana jidduu kuttee jechuudha. Kottu maama maama taa'i. Waa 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 waa. Us us us. Haati us. Waa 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 waa. Walaa jala kan jennu du'a manaa godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii fayyaadha ashamaa harka fuunee wallaa jira keenya nuti tola miyyoo na biraa fuudhee jira miyyoo nutti diigee akkasitti jaartiidhaan adda na baaftee ilmaan illee narratti dhiiftee jaartii qabdii jechuudhaan jaarsi ishii dhufee jira. Yaada jiruun kalaas akkasitti immoo ijoollee narratti dhiisee dhiistee kalaas tolaan intala kan fuudhee dirqiidhaan miyyuun hin deemullee itti dhiistee akkasitti jechuudha jaarsaa wajjin fuudhanii jechuudha. Miyyuun jaarsa qabdi. Jaarsa biratti deebitee jechuudha. Wallaa dhalaan teekatuun nuti haala akkanaa haala waliin jirra. Dhalaan dhuftee bultii namaa diiguun mee maal fakkaatti namni gisee gocha akkanaa wayirra dalagu. Tolaallee miyyoo fuudhee mana isaatti galchee jaarsitti hannee jaartii naan deemi haadha ilmoodhaa. Mucaan daa'imni xiqqaan akka dhalatee ciisu jira. Kana ijoolleen akkatti iyyitii akkana cinqina gooti taa'i haa taa'i. Nuti miyyoon akkana gooti nu jira keenya wallaahi haalaan keessa jiru kana argaadha. Laa adabadhu hot nuun teessu mucaan xiqqaan ni iyya kalaas arraan tana akkan keessa itti oolan beeku jechuudha wallaahi jara keenya iddoo itti kan cinqamee cinqii hasara miyyoon akkasitti bultii bultii ana diidee kuttee jechuudha. Dogoggora kan hundaa'u kan qabu ana jaartii rigataa dhaltee oolmaa jirtu dhalaa fidee jechuudha. Ani gargaartii jedhee fidee jira kan jedhanii fuudhallee jeen finne wallaahi. Sin jaalallee jeen finne. Halaas nama jechuudha jireenya kiyya akkuma ilmi namaa hundi akkuma jireenya kiyya balleessu dhabe malee amma iyyuu yookaan sin fuudhaa jee yaada fudhateen yookaan malaan hin finne jechuudha. Nuti ammaan dammiyyuun akkana dinqiti ijoolleen akkanatti manaa iyyiti daragallee dhaabe jechuudha. Manatti galee daragan duraan dalagullee guyyaa ijoollee wajjin mana kana keessa oolutti tura jechuudha. Kan hundaa'u harkuma kiyyaan itti ga'e silaa duraan miyyoo san fiduu baadhee jara keenya silaan duraan miyyoo san fiduu baadhee fitti itti dhiisee Nagumaan jarti nagaan ishii natti hin jette itti fiduu baadhee mashaqqaan dilti hundi natti hin dhuftu jechuudha. Amma dalagaa dhaabateen ijoollee wajjin mana keessa oolu jira jechuudha. Mucaan xiqqaachisu jira. Ijoolleen asitti hin gooti taayya. Haa meero laa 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 hottu hottu. Wallaahi miyyoon harkaan illee gadi baaba baaba mama dhuftus mama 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 wallaahi tunis asumatti taphatti asumatti kulaas natti lafaa kaati. Halaas yaaduma ishiitu jechuudha. Irraa wallaalee gaachuun ijoolleen gaa haadha malee hin teessu haadha malee nillee hin jiraattu jechuudha jara keenya. Wallaahi mee hedduu cinqii akka keessa hin jiraati. Natti illee naa irraa wallaahi. Mataan kun kun akka inni dhukkubaa jechuudha. Mataan kun jiru hin qabu wallaahi jara keenya mataan. Wallaahi du'aa naa godhaadha. Du'aama keessan hin barbaadne malee waan biraatillee waan takka illee hin barbaadne. Teessu ni fiiti karaa alaa fiiti. Akka itti mana kana gabbaa'uun qabu jechuudha. Silaa mucaan xiqqaan ni ciisaa jechuudha ni rafa. Gizee beelee qofa ka'ee iyya. Gizee waa haa ka'ee jee. Taa'e taa'e haa miti qofaan deemta haa deemaa deem. Haa deemta hodhuwaa deem. Deemta hodhuwaa. Wallaan kun akkuma nu gattaa jechuudha. Hin teessu. Akkanatti hin qeenu jira keenya. Please Oromoo tiyya du'aa naa godhaadha. Du'aa teessan hin barbaada. Wanti maama meerroo. Baaba maama iyyoo. Maama deewu. Maama deewu. Isuma. Wai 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 wai. Us. Wallaahi ijoo nuti akkanatti ilkii jechuudha jara keenya. Harkaan illee hirriiba qabu. Ijoolleen harkaan irratti guyyaa maleedha. Halaas guyyuma ofirraa wajji rafaa oolu jira jechuudha kan wajji dhaabbataa bulee. Jechuudha wallaahi nu eeda fi arra akka itti hin beeku wallaahi jara keenya. Takkanaati biliis doyina godhadhaa. La! Takkanaati wallaahi miyyoon taa'u diddee egaa akkanatti diddee jechuun haala akkanaa har'a waliin jirra. Jara keenya biliis biliis doyina godhadhaa isiin jaa wallaahi mataan illee akka ta'e dhukkuba. Mataan garaa na galee jechuudha. Wallaahi mataan bakka namaa ta'e. Mucaan xiqqalleen as rafu jira. Kophaa kiyyaan bira taa'u jira jechuudha. Dhalaan teenya akka itti yoo namni ilmi namaa akka itti bultii tee si diigee bultii si balleessu dhabe haala kanaan nama seenaa jechuudha. Miyyoon san miskiina jettee fide miyyoon takka isa turte tajaarsa qabdu jechuudha. Ta bultii qabdu. An jaarsi sun yoo kadeeffatu goora. Takkaatti bultii hojii kana tan namumaa waliin mari'attee marumaan natti dhufte malee yookaan jaartii fi jaarturaa faatu yoo akka isheen tiigatiiftuuf gocha kanaa kan irratti dalage malee nama na beeku jechuudha nama jireenya kiyya akkana hin jiraanne akkana yookaan ifa jeesu akkana maradhee deemu jechuudha nama barbaadu jechuudha. Hamiyyoo san bitee natti arge hamiyyoo san bitee natti dhufte. An jaarsan qabaa jaarsi miyyoon tiyyaa jee dhufee fuudhee jechuudha. Bakka sanitti halkan jechuudha. Osoo karaa yaa jirru viidiyoo illee irraa isinii maruu hin dhaqqabne haala isin jechuudha. Miyyoon ammaan tana mucaan miyyoo fuudhee jechuudha. An nama gocha kanaa haana irra dalagee ni beeka nama san qabatamaan hin qabee mana kanatti fidee jechuudha akkam fideetti fidee waan san hundaa'u keessa baasuudha ta'a. Tolaanis obboleessi jaartii kiyyaa jechuudha miyyoo miyyoo na biraa fuudhee jaarsa qabdii jee jaarsa jee nama fide fidee fuudhe haa obboleettii isaa ilmaan kanatti hin deebine. Ilmi namaa akkamitti akkana godhatu obboleessi akkamitti obboleettii ilmaan daaraan daranii esuma taate naratti dhiisee kutee jechuudha. Viidiyoo inni waraabe san hannaaniin waraabe osoo isaan narratti hin beekne jechuudha. Osoo viidiyoo narratti hin beekne kaameraa dhosa kaameraa dhosatiin waraabe jechuudha. Jara keenya. Please nuti haala kana haalaan jiraati. Du'aa naa godhaan isin jaa. Ammoo ilmaan anamaa moggaa jira jechuudha. Anamaa wajjin diqamu jira mallee. Wallaahi takkaati wallaahi rabbi haadha muraasa nagaan haatii ibsuu jaadha du'ee naa godhaadha dalagallee dhaabee mana galee ilmaan biratti galee ilmaan hojii guyyaa maal taate ummaan dhuftus wallaahi jiruun dinna wajjibtu nu jira keenya nu ilmaan kiyyarraas miyyoo illee ilmaan irratti dhiiftee kuttee miyyoo taana illee dhabee jaartii biyya illee dhabee jechuudha. Mama, mama dhuftus, dhuftus mama. Tamam. Egaa mama dhuftus kan dhuftu. Mama ta'e dhufteeti. Mama teessee bitaa fi us waa waa waa. Mama teessee bitaa us us taa'e taa'e. Kunoo jala kan jennu ijoollee akkatti iyyitee akkatti cinqina godhu jechuudha. Miyyoon tun ilmaan irra darbitee osoo jaarsa qabdu mana hojii dhuftee miyyoo nama akkasi ture nama haaraan see akkasitti murtii ana iddoo kuttee jechuudha. Kottu maama maama taa'i. Waa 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 waa. Us us us. Haati us. Waa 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 waa. Walaa jala kan jennu.